إن الحمد لله ألف ألف مرة فصل وسلم على خير الورى. إن الحمد لله ألف ألف مرة فصل وسلم. عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالتمتوتا أردفتوتا هذا خالد وكان أم خالد لما فا إندي سمالي يوم قدستي خالدين أكسي. والله ما شاء الله تبارك الله. وانا ما قمتشيسو وانا دسنا مجدو ما أدري أم باقي تقمدي. Dubartiin tokko biyya Arabaatti teettee sanuu kadalagaan qabne kamana teettu obboleessa isii biyya Arabaa fiduu jechuun kuni waan gaariidha. Surprise nu goote. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baga rabbiin carraa isillee tolchee carraa obboleessa isillee tolchee baga rabbiin obboleessa isii nagahaan fidee fi bira geesse. Obboleessa jechuun gaachana baay'ee obboleewwan baay'ee qabdi. Kan durbaatiin qabne malee kan durbaa kan haadhan garaa isii hin qabdu sima takkattiidha. Kan immoo abbaan tokko ijoollee lamaan jirti lama na fakkaatanii an tokko sirriitti hin beekaa hiriyaa kiyya turte tokko mootu hin beeku lama I think lama qabdi na fakkaate. Inna subhaanallah lama soota isadis hin beeku garuu lama beekaani. Inna obboleessa ofii jechuun gaachana wallaahi obboleessa ofii maaliif jennaaniin asirraa maal dasna jedhee hojjettanii yeroo jaafee dawsanii obboleessi kiyya na bira jira jecha as kwaatarii jira. Baay'ee gammade as soodii jira jechuu kiyya soodii yaadni kwaatarna dhaayituma as soodii jira yeroo anda'u na bira dhaabbate ila kuni ka keekii wajji muru ka gamanas aanu kuni eessuma kiyya qachi aanu sunis eessuma kiyya obboleessa haadha Khaalidii eessumatti naa oola. Innaa akkanatti hunoo kaleessa fataa jedhanii zanaa jedhanii keekii mummuratanii keekii sana qaqqalatanii nyaatanii abbaan jaafellee achi jira sagalee nyaana shida jala waan jiruuf sagalee kana cufee an irratti waraabee viidiyoon kun baay'ee abbaan jaafee naaf erge an garuu viidiyoo kana ofiif osoo hin ta'in haadha Khaalidii fi irratti hojjedha jedhee maaliif jennaanini wallaahi baay'ee si dinqisiifadhe. Asiin duras yeroo Khaalidiin garaa qabdu sanii mana Suudaanii wayii dalaydi mana isiin dalayde sanii obboleettummaan isii intalti abbaa isii jechaadha. Ji'a tokko dalaguu dadhabde isiin garuu obsitee yoo xiqqaate I think waggaa na fakkaate ka dalayde waggaa dalayde namni tokko yoo obseetiin waa tokko obsee obsaan itti ciniinnatee waan san dalage galmaan ni gaha jechuudha. Namni tokko obsee bakka waan kana galmaan ni ga'a jedhee yoo itti yaadee itti karoorfatee jedhee wanni sun galma ni geettiif garuu jechaadha yoo itti yaadin yoo akkanumatti sallisee bakka kanan godha jedhee har'a yaadee boru dhiise namni sun faayidaan qabu. Kana jechuun wallaahi dadhabbiidha. Dadhabbiisiiti fakkeenyaaf mana jirti dalagaan qabdu daa'ima qabattee teetti abbaa warraa isiitu dalagaa biyyan baa ta'anii abbaa warraa dalagee haati mana teettee hammam aga ulfaatu hin beekanii. Asumatti kiraan manaa jira biyya qaxarii sanitti kiraan manaa nyaata waan hunda caalaa kiraan manaa baay'ee qaaliidha gatii guddaan kireeffatanii daa'ima aannan jira haffaazan jira. والله ما شاء الله تبارك الله ربي إن شاء الله إساني فهذا بلو أما اللي موتوا أبا والرئيس اللي هاجلتهم قبل سجار سكيات بايزوي هاجلتهم كناسة قداك والله يو أبا دبرتين تكبر يو أبا والرا جماع أفدوبك أباتي يو أبا والرا غاريك أباتي أكستي غاري ساتي أكستي جمتي اللي جتشال أكوني جمني ساتي بقى ربين إسان قمتشيسي baga rabbiin obboleessa isaanii isii fide hunu abbaan Khaalid jechuun kana kan mucayyoo bira dhaabbatee wanti kaameeraa kaasu mucayyoolee mul'atte kaameeraa keessatti anumaa gochuun danda'u tuna haadha Khaalid harka si'atti dheeressite kuni haadha Khaalididha kuni yaani isin mul'attu. Innaa mucayyoo akka dho'isutti hin argine kalaas dho'isuu hin dandeenye bakka tokkotti gadi hin dhaabbanne waan ta'eef maadri aarulee ni dandeetti tarii yoo viidiyoo kan argite eenyu akka taatellee hin beeku lana garuu waan abayaa uffatteef rakkoon qabu jedhee itti dhiise. Innaa akkasan isinin jedhaa kaleessa haati Jaafar ila hinaafan muculuq jette inni naafte miree inni naafte wayyoo osoo achi jiraadhe natti nafne wayyoo osoo deemellee natti nafne maaltu asitti na hambisellee natti nafne
maaltu qaaxariina dhoofin illee natti nafne maaltu haadha Kaalid bira na hambisallee natti nafne maaliif jennaan haati Kaalid as duraan suudii as jirti halkan guutuu wal janajjanaa bulla haasa'a bulla ganama nuufi obboleettiin isiin rafna isiin immoo ganaman dalaydi miskiinati miskiinati እና ወላሂ العظيم سبحان الله osoo halkayyoo sana akkasitti haasofnu maal jedha beektani aniin tuni dhara qaba guyyaa garii oluma ka'eefa inshaallah yoo rabbi jedhe jedhaan ani obboleettii isii hinaafsisuuf maaliif jennaan obboleettiin isii jaartii eessuma kiyya kanaati nu eessuma kiyya ka cinaa mucaa hojii keekii mure sanaati inshaallah yoo rabbi jedhe jedhaan ani bas yoo sani afaanumaa na baate qalbimatti jira yoo rabbi jedhe jedhaani tokkoffaa ani fi haati Kaalid manni kenna oollaa jedhaan ganama buna wajji dhuyinaa galgala buna wajji dhuyinaa wal maleen haasofnu wal maleen teennu jedhaan ani garuu isii hinaafsisuuf yeroo sani subhaanallah ammallee rabbiin maal godhee mana kenna jecha anaa fi haati Kaalid manni kenna jidduu manuma tokkotu jira manni tokkon suni ka obboleessa abbaa kiyyaati manuma tokkotu jidduu jira manni kenna walitti aanaa alhamdulillah wal bira jechaadha sambira darbee ana ammallee obboleetti misii kan hinaafsisuuf beekaka maal jedhaani inshaallah yoo rabbi jedhe jedhaan yoo haati Kaalid deette daa'ima isii na dura namni tokko harkaan hin qabatu yoo doktora taate malee jedhaan wallahi lazim akkas jedhaan doktora yoo taate malee namni tokko harkaan hin qabatu jedhaan angaruu muciyyoo hinaafsisuuf obboleetti isii kana hinaafsisuuf malee dhugumaaf akkasitti itti yaadetii miti subhaanallah garuu rabbiin maal godhe gaafa san jecha halkan san gaafsan jedhe dhugaa nu godhe tokkoffaa lafa isaan tun dura bitee mana qaba ka isaanii yoo bitanii mana qabu lafuma qullaa binne subhaanallah ka isaanii achi jiraayyuu hin beeynu ani abbaa kiyyatu na arge yoo binnu lafti kiyyaa fi manni isii jidduu kenna obboleessa abbaa kiyyaatiin nu jidduu jira tokko kana inni lammaffaa mootu subhaanallah wallahi hagamana ajaa'ibsiisa yaani amanuu dadhabe inni lammaffaan immootu haati Kaalid fakkeenya fi yeroo isii mucaa deettu ulfoofte biyyanatti ulfoofte qaxaritti ulfoofte hanga daa'imni ji'a 8 taagaltu 7 taagaltu hin beeku ani galte Itoophiyaa galtee yoo isiin jettu immoo anillee hin gale an akkamitti galee aayyooti jedhu kubee hasattamaan gale tikkeetti muradhe yoo san isiin immoo Itoophiyaa jirti dayaaf galte subhaanallah akkuma san rabbiin maal godhe akkuma afaan kiyyaan jedhe jechaadha wallahi hagamana ajaa'ibsiisa jechi sun akkuma afaan kiyyaan jedhe daa'ima isii ana dura doktora qofatu ol fuudhe hatta abbaanu ol fuune abbaanis nu bira jira Itoophiyaa jira anis Itoophiyaa jira isilleen Itoophiyaatti deette hospitaala erguma deette boodaan hospitaala dhaqee anas san jecha saniyyuu dagadhee amma bakka akkuma dhaqneeni doktorri daa'ima qabatee asiin deeme wasiin deemu anuma turraa fuudhe daa'ima anumatu ol fuudhe daa'ima yaani yeroo jalqabaatiif namni daa'ima san qabate ana jechaadha doktoraan alatti amalee bakka wallahi subhaanallah yeroo takka osoo akkana beeknee waan akkanaatu ta'aa beeke yaani waan guddaa hin tamanne'u finfinnee gallee mana fooqii akkana hin tamanne'u صلي وسلم يا باري يا حبيبي كويس بچا Vamos de Ramón.
Qalbii qabadhu gorra bismillah jedhi. Awwaala qabata akkas Atsika. eesuma gargaari eesuma gargaari. Sina si. Ati eesuma gargaari kana. amma fakkeenya fantakkaa daa'imsa biyyee dhiqeen beeku harmee kiyya haa dhiqanii yoo jedhu ayyoon tiyyeen dhukkubaa jiraatu isaa jiranii namni birallee hin argine nama oollallee maal godhe ufumaa kiyyaa dhiquu qaba jedhe kalaas akka marattuu argee miti yookaan lukarra kaayyatanii dhiqanii yookaan saafaa keessa kaanii dhiqan angaruu kan lukarraa san in sodaadhe waan qirqirfadhuuf luka yoo na tuqanii bodan harkaa kufa jedhe saafaa keessatti huccuma nagaa qabdu sana huccuma miicamtu sana saafaa keessa afee bishaan dho'isee fidee lafa kaayyadhee shaampoo saamunaa waa hunda lafa kaa'ee sanuu beekaka ijoollee dhalattee kana sirriitti irraa dhiqanii lafa kaa'ee kalaas suuta jedhee bishaan dura harkarratti xabba godhaa dhiqee daa'imni yoo an dhiqee bobaa jala ga'u daa'imni akka waa dhukkube nyar jedhe iyya yoo an bobaa mirgaa tuqeetiin bitatti saru hin girgirfata na fakkaate daa'imni hin iyya akka malee booya abbaa fi haadhaadhaa isaa fuudhee tokko badhee jiranii yoo akkas daa'imni utaalanii kaan maal gooti maal ta'e daa'ima dhumani namira dhaabbatan ammallee hin jal'isa daa'imni kun yoo bakka san dhuqe bichaa iyya ammallee an dagadheefaa fakkeenyaaf daa'ima xixiqqoo kana yoo bobaa jala tolchanii dhiqin bargaafumsan dhalatee daa'imni yaani daa'imni yeroo san dhalatee yoo tolchanii dhiqin jedhee mantana dhagee kaasamuu keessa seewina gooti bobaa jala ijoollee yoo tolchanii dhiqin ijoollee bobaa jala hin madaa dhagee antanuma kaabee kamiire fidee bishaan yoon tuqeetiniin harkaan tokko daa'imni nyer godhee iyya yoo inni nyer godhee isaan utaalanii namiraan baadhile wallaahi gaafsan akkatti golfette kazaan akkasitti subhaanallah daa'imsanillee dhiibee uffatatti diree wanna xiqqishuu takka kaayin beektan sanuu isin qaqalloo deetti yoo deettu erguma dhalataniin booda daa'imni fufurdatanii an fakkeenyaaf sihaamin gaafa deettan akkanatti ilaalee yaa rabbi kiiloo meeqa jedhe garuu maashaallah tabaarakallah amma siyaam miidiyaa irratti ba'uu hin geenne malee viidiyoon tokko iyyuu isitu keessatti mul'ataaf dhiise malee hin jira viidiyoon tokko viidiyoo daa'imni keessatti mul'atu miidiyaa irratti baasuu hin barbaanne ijoolleef ijji namaa kun ijoolleef gaarii miti innaa subhaanallah daa'imni kunii jechaadha yoo ani bobaa tuqu nyar jedhee iyya yoo ani immoo bobarraa achi deemu in callisaa akkasitti gaafsanii chaalenjii akkasii dabarsinaa illee yeroo jalqabaatiif daa'ima dhiqee yeroo jalqabaatiif akkasumas obboleewwan kiyyaa yeroo jalqabaatiif daa'ima dhiqee daa'imni dhiqeessi isaa kanaafuu sirriitti hin beeku garuu tireeningiitti bahi bareedaadha wallaahi asumaanii baay'isee dinqisiifadhu malee hin darbu yeroo kanatti isiiyyuu yeroo namni gargaaruu qabu yeroo namni isii bira dhaabbachuu qabu hunoo deettee mana ciistii hojii hin qabdu mana jirti yeroo namni isii gargaaruu qabutti isiin garuu nama biraa gargaarte jechaadha rabbiin irraa haa jaalatu inshaallah obboleessa isii kanallee hidhama isii kanaa dadhabbii isii kana argee nama hojjetee jijjiirama guddaa fidee isillee bira dhaabbatee obboleessi gaachana isii bira gargaaruu rabbiin haa godhu maaliif jennaanini yeroo ammaa kana ijoolleen hedduun biyya ambaati biyyaa dhuftee yoo biyya ambaa kana qammafte waa hedduun baddi jecha waa hedduun tabalaashaati waa hedduun waan hin taanetti kufti inshaallah nama san rabbiin isaan godhini nama galata obboleettii ofii kan nama galata obbolee abbaa warraa obboleettii kana dagatu rabbiin isaan godhini inshaallah galata obboleettii kana dagatu rabbiin isaan godhini ijoolleen hedduun biyyaa baasee yoo biyya ambaa dhufte waan namni isaa godhini dagatte maal naa goote maaliidha namaan jetti nama akkasii san isaan godhini ijoollee dabaltanaa isaan godhini galatoomaa ulfaadhaa turtii keessaniif baay'ee sin galateeffadhaa baay'ee